Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota horni miidiyaa har'a qophii keenya dirree bashannanaa qophii nama bohaarsuuf nama bashannansiisu akkasumallee qophii afaan oromoo qabannee isiniif dhiyaanneerra qophii keenya har'aa keessatti akkasiin bashannantan akkasiin irraa barattan abdii guutuu qabna hanga qophii keenya dhumaatti nu waliin tura. Maqaa keessa walaa barru. Meetii. Keetii. Maqaan koo Mul'ataa Tasfaan jedhama. Gammachiis iddoo sanaan jira. Siifan jedhama. Maqaan koo Kidaanee Dinqaan jedhama. Maqaan koo Gadaanaa Aftaamuu jedhama. Amansiisaan jedhama. Kakuu jireenyaan jedhama. Sirna walharkaa fuudhinsa Baallii Gujii 75ffaa bara kana gadaa maalitti darbee abbaan Baallii kana fudhate eenyu jedhama? Sirna walharkaa fuudhinsa Baallii Gujii bara kana maalirraa maalitti darbee abbaan Baallii kana fudhate eenyu jedhama? Maalitti darbe Baalliin kuni abbaan gadaa Baallii kana fudhate eenyu jedhama? Abbaa fudhate beektan? Yaala. Sirni walharkaa fuudhinsa Baallii 75ffaa gadaa maalitti darbee abbaan gadaa Baallii kana fudhate moo eenyu jedhama? Yaadu beekte yuuba jechuun maal jechuudha? Yuuba jechuun yuubuma jechuudha. Yaadu gaaffii sirna Gujii Baallii walharkaa fuudhinsi bara kana gadaa maalitti darbee abbaan Baallii kana fudhate eenyu jedhama? Barana sirna yaadaan qabeen dhaggeeffannaa. Abbaa gadaa eenyu? Sirni walharkaa fuudhinsa Baallii Gujii bara kana 75ffaa gaggeeffameera. Innis gadaa maalitti darbee abbaan gadaa kana fudhate Baallii kana fudhate eenyu jedhama? Abbaan gadaa Baallii kana fudhate eenyu jedhama? Eenyu jedhama? Sirni walharkaa fuudhinsa Baallii Gujii marsaa 75ffaa bara kana gadaa maalitti darbee abbaan gadaa kana fudhate Baallii kana fudhate eenyu jedhama? Gadaan kuni gadaa maalii ture maalirratti darbee abbaan gadaa kana fudhate immoo Baallii kana eenyu jedhama? Baruu dandeenyu isaanii dabarsu. Harrayyuudha. Gadaa kana abbaan fudhate eenyu jedhama? Si gaafadhaa. Jechama cilee dibe jedhamu maal jechuu barbaadeeti? Jechami kana. Cilee dibe jechi jedhu. Jechami isaa maal jechuu barbaadeeti? Gurraachese jechuudha. Bifa badee jechuudha. Bifa badee. Faara badee. Jilba hammate jedhu. Jilba hammate dhala argate jechuudha. Dhala argate jechuudha. Argate osoo hin taane. Ilma argate. Ilma argate. Kanarra baqaan beekamu. Jechi Oromummaa jedhu qubee isaanitti Oromummaa jecha jedhu. Oromummaa jecha jedhu. O Ra O Ma U Ma A. Shargateetta. Gaaffii afaan Oromooti. Jechi jechama cilee dibe jedhu maal jechuu barbaadeeti? Jechi jechama cilee dibe. Jechami kana dubbiin kana jechuudha. Cilee dibe jechi jedhu maal jechuu barbaadeeti? akka yaadutti
Yaadisti maal ta'a? Maal ta'a? Cilee dibee jechama jedhu. Jechi jechama jilba hammate jedhu. Jechi jechama diimaa Jilba hammate jedhu. jilba ifama? Ifama nama gaafachuu natti fakkaata akka kiyyatti. Beekusas. Jecha Oromummaa jedhu qubeedhaan natti himu. Jecha Oromummaa jedhu qubee isaa guutuu natti himu. Oo. Roo. Oo. Oromummaa jecha jedhu qubee isaa. Oo. Roo. Moo. Oo. Roo. Moo. Ma. Oromummaa jecha jedhu qubeedhaan Oromummaa. Oromummaadhaan. Qubee isaa guutuu jechuudha. Oo. Roo. Ma. Lamaffaatti hin darbaa. Ishi gaaffii afaan Oromooti. Hiikni jechamaa cilee dibee jedhu maal jechuu barbaadeeti? Jechama. Jechi kun maal ibsuu barbaadeeti? Cilee dibe jechuun Cilee dibe. Maqaa balleessa jechuudha. Maqaa balleessa jechuudha. maqaa balleessa jechuudha. Kanumas mataa? Ishi gaaffii biraa gaaffii makanaa. Ishi jechamiin jilba hammate jedhu. Jechuun jilba hammate jedhu. Hammate jedhu. Jilba hammate. Yaada. Gaafa gaa'ilaa isa jedhu isa gaafa gaa'ilaa ol xaragan inni. Maal? Xaragan jechuudha. Isadha. Akkasuma sonta jechama kun isa koosammaa jechi kun maal ibsuu barbaade? Jilba hammate. Jilba hammate. Boqoo buusa jechuudha. Gaaffii afaan Oromooti. Hiikni jechama cilee dibee jedhu maal jechuu barbaadeeti? Cilee dibee jedhu maal jechuu barbaadeeti? Hin ajjeese jechuudha. Ajjeeseedha. Cilee dibee. Cilee dibee. Nawwaaleedha. Hin badeedha. Hin bade. Jilba hammate jechuun hin firoomeedha. Hin firoome. Miti. Hammate. Soddaateedha. Hin du'eessuuti. Jilbuma hammate jechuudha. Gaaffii biraatti hin darbaa. Oromummaa jechi jedhu qubee isaanaa jedhe Oromummaa jecha jedhu qubee isaanaaf. O Ra O Ma U Mama A. Argattee jilba hammate jechi jedhu jechamisaa. Jilba hammate. Mucaa argatee. Ishi gaaffii itti aanutti darbaa jechi Oromummaa jedhu qubee isaa guutuu natti hima. Oromummaadha. Ra. O. Ma. A. Akkasumatti. O. Arri. O. U'uudha. Mimmi. Eedhaan. Eedha. Ishee tokko yaada Oromummaa. Eshi emmiin tokko ta'eetu maan immoo san lammaffaarratti lama gala. Eshi jechuuf hin ulfaata wayiidha. Maaf hin barreessinu. O. Ra. O. Mu. U. Mama. A. Argatteettati. Gaaffii koo lammaffaatti darbaa. Gaaffii afaan Oromooti. Jechi jechamaa cilee dibee jedhu maal jechuu barbaadeeti? Cilee dibee. Cilee dibee.
Beeku. Cillee dibe. Beeku. Ishi jilba hammate kan jedhu foo. Ishi gaaffii kottaanuudhaan ishi jechi Oromummaa jedhu qubee isaanitti Oromummaa. Oromummaa kan jedhu Qubee isaa guutuu natti. ra ma o akkanuma beeku. Oromummaa jecha jedhu. Oromoo. Oodaka. Ishitti fufu. Ra o ma o. Ishi gaaffii koo ittaanuudhaan pirezidaantiin Oromiyaa yeroo jalqabaa eenyu jedhama? Pirezidaantiin Oromiyaa yeroo jalqabaa eenyu jedhama? Irraanfadhu yeroo. Eenyu taala? Naan fuudhiti. Jaafar jedhama maqaa Jaafar Ali. Jaafar Ali. Maqaa baasaatiiti maqaa isaa sirrii. Naannoo. Ishi walumaanii pirezidaantiin Oromiyaa yeroo jalqabaa eenyu jedhama? Muktaar Idris. Alaamuddin. Sammuu koo keessa irraanfadha. Shimallis Abdiisaa. Pirezidaantiin Oromiyaa yeroo jalqabaa eenyu jedhama? Yeroo jalqabaaf moo? Musliima wayidha. Maqaa musliimaati. Muhammad? Musliima wayidha. Pirezidaantiin Oromiyaa yeroo jalqabaa eenyu jedhama? Oromiyaa kan bulchee jechuudha yeroo jalqabaa. Isuma ta'ina. Isuma ta'ina. Isuma dha bakka isumatti walii galla. Taanutti darbaa pirezidaantiin yeroo jalqabaa Oromiyaa bulchee eenyu jedhama? Mallas. Kan Oromiyaa bulchee. Oromiyaa bulchee moo? Yeroo jalqabaaf. Mallas yeroo inni dhageenya malee kan hin dhageenye. Mallis Itoophiyaa bulchee Mallis miti Oromiyaa kan bulche. Hin beeknu. Gaaffii kottaanuudhaan diraamaa kiyyoon ilaaltu turtanii? Diraamaa kiyyoo abbaan barreesse eenyudha? Garramuu taamana. Iggarramuu. Ishee gaaffii kottaanuudhaan utuu nama taatanii hin uumamne ta'e maalin taa'ee uumamettanii yaaddu? Utuu nama taatanii hin uumamne ta'e maalin taa'ee uumamettanii yaaddu? Hin uumamne kaa? Hin uumamne nama kaa? Garuu maalin taatanii yaaddu? Utuu nama taatanii hin uumamne ta'e. Hin uumamne akkamitti yaaduu dandeenya? Utuu uumamin maalin taate yaada? Utuu uumamin? Hin uumamne utuu akkas ta'e irra ta'e jechuu kooti. Hin uumamne immoo? Nama taatanii uumamtaniitu utuu akkas hin taane ta'e. Nama taana kaa? Utuu nama taatee hin uumamne maalin taa'e jettee yaaddu? Uumamni kee. Uumamni koo? Sirumaan uumamuun ture kaa? Amma uumamteetti maal ta'een uumamattee yaaddu? Quruphee. Quruphee jaalladha. Kottaanuudhaan diraamaa kiyyoon ilaaltee turte? Diraamaa kiyyoon ilaaluun. Ishi diraamaa kiyyoo abbaan barreesse eenyudha? Namichi suma barreessedha. Namichi inni diraamaa kiyyoo. Tasammaa Aktariidha garuu barreessaa ta'ee.
Guddaan eenyudha? Otoo nama taatanii hin uumamne ta'e maaliin ta'e uumamattanii yaaddu? Maal taatanii uumamu? Ni nama mantee uumamatu nama hin taane. Nama mantee uumamatu. Waan biraan taane ta'e Hin ta'u. Hin ta'u. nama taatu? Nama hin ta'u. Qophii keenya har'aa keessatti akka bashannantan akka irraa barattan abdii guutuu qabna. Har'a gaaffii nama gaafadhe keessaati. Gaaffii koo jalqabaadhaan sirna baallii Gujii kan walirraa fuudhinsi bara kana gadaa baallii maatiitii maalitti darbee abbaan gadaa kana fudhates eenyu jedhee gaafadheen ture. Gadaa Armuffaarraa gadaa Roobaleetti darbee akkasumallee diraamaa Kiyyoo kan barreesse eenyudha jedhee gaafadheen ture. Abbaan diraamaa Kiyyoo barreesse Yigarramuu Taammanaati. Akkasuma gamanumaanii diraamaa afaan Oromoo namooti baay'een inni ilaalanii gamanumaanii aartii keenya akka guddisnu dhaamsa keenya dabarfannaa. Akkasuma gaaffii taanuudhaanii Oromummaa jechi jedhu qubee guutuunsaa maal jechuudha jedhee gaafadheen ture. Jechi Oromummaa jedhu qubee guutuunsaa O, Ra, O, Ma, U, Ma, Aadha. Jechi kuni Oromummaa jechi jedhu qubee guutuunsaa kana ture. Gaaffii koo itti aanuudhaanii pirezidaantiin Oromiyaa yeroo jalqabaaf bushee eenyudha jedhee gaafadheen ture. Hassan Aliidha. Pirezidaantiin Oromiyaa yeroo jalqabaaf bushee Hassan Aliidha. Akkasumas utuu nama taatee hin uumamne ta'e maal taatee uumamte jedhee gaafadheen ture. Namooti baay'ee maqaa bineensaa dhahaa turanii. Gaaffii kana isiniif hin dhiisaa utuu nama taatanii hin uumamne ta'e maaliin ta'e uumamattanii yaaddu gamanumaanii gaaffii kana isinumaaf hin dhiisaa. Gaaffii koo har'a qopheeffadhee gamanumaan xumuraa. YouTube keenya subscribe gochuun dagatinaa. Akkasumallee waliif qoodaa isiniif jenna. Gamanumaanii kan qopheessuun kan isinii waliin ture Abaaboo Yoosef gama ogummaa kaameraadhaanii Dabalaa Tolasaadha. Qophii bareedaa qabannee hanga torbanitti walitti deebinutti nagaan tura.